እሺ አዲስ እና ትኩስ መረጃ ነው፣ ግን ለዛሬ አፋን ኦሮሞ ማዳመጥ የማትችሉ አድማጮቼ ይህንን ቪዲዮ አሳልፉት። ኦሮምኛ የምትሰሙ ደግሞ ቪዲዮውን በደንብ አዳምጡ እስከ መጨረሻው እዩት። እስኪ ዛሬ ሀረ ጉያ ከነ ነመ ከናን ኢስና በርሲሱ ነመ ኡልፋታ ነመ ጉዳ ነመ ጀባ ከናን ኢስና በርሲሱ ሂንሴኔ ሁሉፌ ጀደማ ሂንሴኔ ሁሉፌ ነመ ጀባ ጎተ ጀባ ቶኮ nama abbaa argee wajjin hin bulle, nama kadhaa hin beekne, nama roorroof gad hin jenne, goota gabbarri hin bulchuu nu afaan hin beeknu, nama isa kunoo gochaadhaan mul'ise, nama jabaa arsiin yeroo mara faarsitu keessaa inni duraa Hinseenee Hulufee jedhama. Seenaa Hinseenee Hulufee kana guyyaa itti aanu seeraan isinii qabadheetan dhiyaadha. Har'aa hundi keessan waan amma jedhu kana gurratti naa qabadha. Oromoo hundumtuu viidiyoo kanaa caqasu waan an jedhu kana matattaa qabatu waan kanaaf furmaata guyyaa hadhaa kan itti alaatu kottaa walitti haa qabamnu ijoolleen abbaa gadaa ijoolleen maatii tokko ijoolleen naannoo tokkorraa dhufne ijoolleen saba tokkoon waamamnu ijoolleen harmeen teenna Oromiyaa taate hundi keessan as qabamaatii waan tokko isinitti ta'u. Goonni kun ummanni kun bilisa ba'ee nagaan haa jiraatuuf aarsaa baay'ee kafalee finna isaa shanii lola tokkorra dhabee ture jaarsi kun gootni Hinseenee Hulufee jedhamu kun. Biyyi sun naannoon sun yeroo ammaa kana rakkoo cimaa keessa jirti. Kanaaf rakkattee Oromiyaan isin rakkisaa jirti. Waatu dhibee Oromiyaan isin rakkisaa jirti. Hundi keessan Oromiyaaf birmadha. Maal jennee birman akkamitti birmanna rakkoon jiru maali warra jedhee gaafatuufi kana jedhee isinitti hima. Ummanni kun karaa deemuun dhabee akka bahee galuun dhabee karama daandima gabaa dhaqee gabaa deebuun ijoollee barsiifatee ijoollee galfatuun kana dhabee rakkateet addeen Oromiyaan har'a isini afutti bu'aa jirti. Isin gaafataa jirti. Jalaa waan namoo moo gurra qabannee maaltu nu galche jennee biraa deemna. Moo akka kalee dheengadda barattan san waan ambaarra fiigaa ooltan. Kanaaf hundi keessan kabajaa fi ulfinna guddaan har'a sa'aatii 4 fodhakka irratti anis laayiviin ta'a TikTok account her laayiviin ta'a maaloo viidiyoo kana sheer godhaa sagalee ta'a caffee jilaan naannoo caffee jilaa har'a isin barbaaddi. Caffee jilaa jechuun magaalaa Baaturraa kiiloomeetira gara 27 fagaata approximately hinjira waan ta'eef namni gara caffee jilaati baatan fakkeessattu. Viidiyoon kun homaa gargaarsa kamiif iyyuu miti dhimma biraatiif iyyuu miti uummata ko uummata kana ho'aa jennu jalaa haa waan nu addee Oromiyaaf karaa naa tulfamu kottaa walii qabama live